Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubesho hoji sa'e galee jira. Akkam jirtu hordoftoonni koo nagaa keessan hin jabaattu baga nagaa taatanii. Egaa akkuma ergasii keenyaa piraankii keenyatti dalagaa keenya yuutuubiitti deebinee jirra. Yeroo jalqabaatiif namni piraank godhamu artiist Isaaq Zeenuuti. Heloo Isaaq jechuudhaan dhufteetti obboleettiin keenya. Egaa agarumaatti walumaa na caqasnu isiniin jenna. Subscribe, like, share gochuun dagatina. Galatooma dhumarraa walitti deebina. Amma haloo Isaaq jechuudhaan eegalla jechuudha. Akkam nagaadha? Akkam. Zerra akkam ati? Nagaa. Nagaa Isaaq miti? Eeyyee. Nagaa keetti jirti? Sirra beellaa eenyudha? Ana Siifanidha. Siifa? Eeyyee. Siifan jechee kam? Nam beektu? Siifan baay'eedha kanaaf. Okay, ana tisiifan karaatti nam beektu sirriidha? Karaatti nam beektu sirriidha? Yes, ta'uu danda'a. Wal barreeyyam? Sharaa kongof. Eessa jirta? Eessa beekta? Beeka hundeeyyu. Eessa gara intinaa sanan jira gara turaabii? Si arguun barbaadaa yooti? Nagaa dhamte? Lakki naguma si arguun barbaadaa malee? Keessatti? Eessatti? Afarkaanoo beetta? Hello? Oyi, afarkaanoo beetta on jedhe? Afrikaano? Ayye. Achi. Okay, amma moo yoo miti? Amma ofuu dandeessa amma. Okay, lakkoofsa keenya irraa fudhattoota? Maal lakkoofsi kee miidiyaarra jira? Kam geenka faadha? Godhaan ishiin bilbilaa Lakki amaal amma sin barbaadan? Okay. Si arguun barbaadaa amman jedhe? Jechuun nagaa dhalate? Gabaa bakkaasa? Naguma sodaatu. Mana nyaataa macaatti yaa? Mana nyaataa macaatti dhalli? Macaatti walasha. Irra deebiin siif jira mana nyaataa macaatti dhufuu dandeessa? Naccaa? Okay, tole. Amma kaa amma. Okay. Si eegure? Gabaa bakka. Si eegure? Deegaa muraasa eegi tole. Ayye. Yeese? Ituu na biraan geen waa siin gaafa dhiifama wajjin. Jalqabaa nama jaallatteettu qabdaa? Maal jechuudha kun? Maal jechuudha kanaa si gaafaddeekaa? Gaafiin akka namaayidha. Haata maal barbaaddii taati kanatti lantina taate? Si argee si waliin si wajjin haasawuuf jechuuf. Haasaa akkamii? Wal jaallannaa kaa wal jaallannaa jechuuf himan? Maal jechuudha kun? Maal jechuudha re maal jaalam beekumoo? Nkoosaa giftii. Lakkii dhuguma dubbataan jira malee? Nagaan ture. Maal jechuudha? Anni dhuunfaa miti. Ufaan jirtu? Ufaan jirtu? Dhiiseera ammoo. Maaliif? Amaara akka seensi dhufaan ture. Maaliif kooti? Maaliifaan dubbatta? Lakki kottu malee wal wallaalla. Haguun koosinidha yeroon qabu. Yeroon qabu. Kottu wal bira geenyee haasofna? Koosaa argamte?
Kosanjuru bar dugu madu batanjra. Abu enyur rafrachet jal kabasilki kan. La kabasilki ke media rajra. Media rasilking ko kuninjur. Ayah na jual leran tu tekot tak? Di mana mufuhin kau, yerong kau gifting? Malif kau tu? Abu nas. Amma na tu panjang ni mat? Mal berbuat lagi gifting. Siapa yang jual berkotu sih jadi tanaman apa? Nenek ni, deh. Nampi calem jadi berku market nama nama bikin ni. Nampi kotu jadi nanti tu apa? Masih jadi tanaman apa? Nama itu agaklah nama nama betul. Kantor. Amma sekarang tu panjang ni mal. Baiklah, ini saya gafin mal ini gafat. Jalan lek abdul, menjalan tu kabda. Mendengar gafin nak nama ini. Ifa masih gafat tu kotu faye kotu berkat. Ibal berjaya. Aiyah, ane. Senama nasi portin dia macam lagi gifting. Sila warakatin saya. Ya roba tu orang lagi no. Lagi wah orang lagi no singkam. Malah cuta malah je takas. Malah no. Ati aman aku fajit te nasab dia mah kau siya ganjil asir je aman apa ini ti? Ufe, orang jatuh mana buat silat. Esok tu nabi kan jatuh mana buat. Kau tu berapa? Araban nasiza. Agar isak zainu kasih kata orang bandar je lah ambil kau ni rata kata. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ma, please no. Ruf ni berbandar sih ambil baca tiba lembam ti. Bandar tu. Segala ke orang ambil peragi si korek ada abby. Ruf tetap. Manzil, woi ni, deka, entah tu cuci apa manungun. Aka sih ya. Ya, mucawan rakat sih, mana jarak itu jenin baka, baka pasan nanau itu re. Aci sa kimi tenan, encerin. Panak kasih kasih tifan si berbar, pasal gigo sahut enan, pasal kinge media rajaram ti mal maljat, ambak kam sama rakat jolle. Es malifna berbar encerai murid tevaler kini asof nanti maafan ya te. Nombor sporti dia muda kar rabikta, baka cincar meridio jinin argine ulpan enne kisah nui dia muda kaskara gaya nanti bilte. Oh my god, I'm going to go to the house. Tolong sih, nerap sih nemiti beri je, muka aku tu koi. Aci top lagi, pada cok. Nyalilah. Ega hold of tu tengenya, isak sih nu akasiti, gua dah prank sih ni gua nejera. Ya ada kesan komen ti jadi, nu jajabe sa, nu cemsa. Edo gua kawan ni, edo gua kenyera deh bina. Sini jenna hold of tu ni mubeh show hundum ti kesan ni, orang mati tatan, mati dah sila like, komen ti kesan ni berbada. Orang mau mati intane, subscribe gua curan, mati kenyah ta. Kopi bahasa nada dawah unda you egal ledger lah sila wahai jule Saudi TV aku hawasa kenyar raga jule jumlah dan walakasih tu YouTube kenyar ran fakir si amma moti demi ledger lah drama dada taba buharti nama perangki gula musyok abatan nu fida sini jenna abah mana kisani jar leki sini nama perangki sini gula musyok abatan fida da lakuf sana unga sini jenna galatoma ulfat da undu makesa rabiujaca sini jalan da subscribe like go cunda katina yerogari kabat da.